dabarsinaa dhaggeeffadhaa hanga dhumaatti isiniin jedha. Nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha galata rabbii fayyaa kooti. Waaqayyoo isin haa eebbisu. Warri dhaggeeffachaa turtanirree warri keessan haa eebbifamu, warri hin dhaggeeffatinirree yuutuubii koo seenaatii sabiskiraayib naa godhaa, laayik sheer godhaa, na jajjabeessaa isiniin jedhaa. Faarfannaa haaraarree immoo kan biraa qabadhee dhufaan jira waan ta'eef na jajjabeessaa isiniin jedhaa. Isinuman qabammoo daraa keessaan isiniin jedhaa. Gooftaan bara keessan haa eebbisu. Dhugaa eebbifamaa warri sagalee koosa duraanii dhaggeeffatanii dhaqxanii sabiskiraayib naa gochaa turtanii, sheerii naa gochaa turtanii, waan hundumaa naa gochaa turtanii, na jajjabeessaa turtan. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Eebbifamaa isiniin jedha. Ammallee immoo faarfannaa haaraa qabadhee dhufaan jira. Jaalalli waaqa koo kaleef riphuu koo nyaatee kan jedhu isinii fidee dhufaan jira. Adaraa keessan seenaatii yuutuubii koo maqaa faarfattuu mastuu jettanii gaafa itti barreessitanii yuutuubiin koo isinii ba'a. Adaraa keessan seenaatii laayik sheer godha, na jajjabeessaa isiniin jedha. Gatii nama hin gaafatu, birrii nama hin gaafatu. Adaraa keessan isiniin jedha. Gooftaan bara keessan jireenya keessan naaf haa eebbisu. Hundumti keessanuu laayik sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Amma immoo faarfannaa xiqqoo ishee waliin faarfannee xumurraan isiniin jedha. Sagalee koo kana akkuma dhaggeeffattaniin dhugaa waaqayyoo namoota baay'eedhaaf sheerii godhaadha. Akkasuma immoo laayik gochuu hin dagatinaa. Yuutuubii koo seenaatii sabiskiraayib sheer laayik naa godhaa, jajjabeessaa isiniin jedha. Hundumti keessanuu warri sagalee koo dhaggeeffattanii adaraa keessan isiniin jedha. Barri keessan haa eebbifamu. Faarfannaa maqaa Yesuus. Yanamakaku obsi guyyaan hin dhufaa, obsi guyyaan hin dhufaa, boojuu wal guuree dhufaa. Museen kakuun dhalatee biyyaaf akka eebba ta'uu, sabaaf akka eebba ta'uu. Faryoon yoo dhaadatee nama kakuun danda'u. Yanamakaku obsi guyyaan hin dhufaa, obsi guyyaan hin dhufaa, boojuu wal guuree dhufaa. Museen kakuun dhalatee biyyaaf akka eebba ta'uu, sabaaf akka eebba ta'uu. Faryoon yoo dhaadatee nama kakuun danda'u. Namni kakuun itti fufee jiraata. Kan waaqayyoo dubbatee qooda sana hirmaata. Kanaaf yanamakaku obsi guyyaan hin dhufaa, obsi guyyaan hin dhufaa. Yaari koo fuuldura kee ursee si duraa kufaa. Dhugaa faarfannaa kiyyarree mureetii gadhiiseera. Yanamakaku kan jedhu kana nama muraasaati irratti hojjate waan ta'eef irratti illee hojjedhaa. Dhaloota bira haa dhaqqabu. Birrii nama hin gaafatu, waa tokko nama hin gaafatu. Warri dhaggeeffattan muree gadhiiseera. Gimmaasha isaa tiiktookii koo irratti hundumti keessanuu irratti naaf hojjedhaa. Dhaloota bira akka dhaqqabu isiniin jedha. Gooftaan bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Lafa nagaa